Guuramtuudha fuula guurtuudha yaa'ii. Fuula guurtuudha fuula guurtuudha yaa'ii. Gaarii basara dabarsine amman dura. Gaaffii dabarsine. Akkaani jenne sanumaanu abasaa bichaatu akkaasa heddumina san hin qabne jenne. Gaarii fuula guurtuudha fuula guurtuudha hedduu fuula guurtuudha yaa'ii. Jijjiiramtuudha duuba fuullan kaafirtoota dibaanaa yaa'ii. Tadhunnu. Tadhunnu duuba jechuudha yaa'ii. Gaariidha duuba ammaan tana gaariidha yaa'ii. Gaariidha. Tadhunnu duuba ni akkansite duuba. Eenyu yakkansa duuba yaa'ii. Wujuuha santu yakkansa duuba. Wujuuharraa muraanni jechu asaabaa wujuuha kana goona. Akkasanii ni akkansiti zanni maanaa yaqiinati dubbiini. Ayyu Dubbiin fa'ala. amma galtiifi mire. Amma galteefi tan hedduu haasofna. Yeroo malee galteef malee yaa'ii. Tazunnu ni akkansiti duuba yaa'ii. Dami'aa ayyu fa'ala biha. Ayyu fa'ala bihaa. Isitti dalagamuudha akkansiti duuba. Faakiratun. Faaqiratun jechuudha jeeyyaa'ii. Gaariidha musiiban lafee diddaa cabsituu taate yaa'ii. Fa'ulaa aayya minal jechuudha gaa faqri jenne aayya faqaara zahrii ka jennu sanii wal dhufa. Akkasani dubbiini yaa'i ni yakkansiti ni yakkansiti ni yakkansiti wujuudni sun ni yakkansiti ayyufala bihaa isiti dalagamuudha yakkansiti wujuudni suni maaltu keessa jira hogguu jedhan damiirtichi bihaa wujuumaa deebine wujuud ma'anaa zaatii goone shibii istikdaama keessa jira jenna. Haaya tazunnuu keessa kan jiru gara achi deebi'aa takka ni gartaa jedha. Deebi'ee tazunnuu keessa hiyaan deebi'ee haaya bihaadhaan ammas itti fide akkasan shibii istikdaamati jenna malee oduu istikdaama haqiiqaa ta'e wayi kana ta'a. Ma'aanahaa jecha tokkotti lafzii tokkotti haaya kaan hogguu silaan zakkaree haaya kaan annasee adda addaan itti deebisuudhaa mira sila. Istikdaam sinaan akkasan shibii istikdaama keessatti jira jenna. Tazunnuu keessatti hiyumaa jira wujuu maal deebiti? Ayyufala bihaa keessatti hoo baarizii kun baariziin kun wujuuma saniif deebi'a. Tazunnuu wujuunni sun jechuun akkansiti warri wujuuha sanii baana. Ayyufala bihaa wujuuha sanitti dalagamuudha duuba akkansiiti. Faaqiratun jechuudha musiiban lafee dugdaa cabsituu taate yaa'ii. Kallaa. Akkasani daahiyaa aayya baliyyaan jennee akka haasofne sani gartee Iidal Kubar irratti ni haasofne. Har'allee waan itti buunu jira. Dubbiin akka kana duuba. Haaya Kallaa. faqrii kanarraa fuudhaniiti lafuma dugdaatu gaa tagootu jechuudha. Musiiban isa aban ana na dhoyte jaban bar dugdaan citi akka jaan tokko garte. Akkasani duuba yaa'ii. Kallaa. Akkasani dubbiin yaa'i. Akkasin lakka dubbii bareechitee laaltee baata. Akkasani duuba ammaan tana kallaa. Kallaa. Afurati wazajrin kama juun sanin godha amma. Kaallaa lakkii lakkee jee yaa'i. Silaan alallee nin qaba haqqallee nin qabaa mire. Hedduu haqiiqan isii kanuma ammoo. Kaallaa lakkii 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 yaa'i. Duuba ammaan tana jechuudha jee yaa'i. Guyyaa qiyaamaa kanatti duuba inni kaafira ta'e waan amanu yaa'i jechuudha dubbiin. Idaa balagati taraaqiya. Idaa balagat hogguuni bigeesse yaa'i. Hogguuni bigeesse hogguuni bigeesse yaa'i. Attaraaqiya. Ayyee eenyu gaya duuba maqaamarraa beekama duuba ayyee ruuxiidha ta'a. Ruuxiin duuba jechuudha hogguuni bigeesse yaa'i. Ruuxiin duuba hogguuni bigeesse yaa'i. Maal hogguu geesse duuba taraaqiya. Attaraaqiya. Attaraaqiya jechuudha jeeyyaay. Ayyee ruuxiin hogguuni kokkee geesse yaa'i. Kokkowwan jechuudha sila. Jamu tarquyatin jenne. Ayyee ruuxoowwan hogguu ruuxiin hogguu geesse kokkowwan hogguu geesse yaa'i. Tarqaawwan hogguun fi geessee aalii sadri ka jennu kana akkasanitti ruhin hogguu achi geessee وعزم بين صغرة النهر والعتيق جانا وإلي أكسني دوبا gaariidha akkasani. Ammaan dura maal jenne? Faloolaa izaa balagatin hulquuma jenne, 60, lakkoofsa 60 ahaa 73 irratti jechuun suuraa Waaqi'aa keessatti akkasani goone yaayi akkasani. Kallaa maanaa haqqanillee numa godha. Haaya alaan idaanne malee isillee godhaa jira. Akkasanitti irraa galla. Maaliifi almaani lil insaani jechuudha tarqoataani jedhe. Ilma namaa malee immoo wanni kasiin jirtu keessa. Beelladaa kana qabadhee ilaalle kan man shaakala waan kanaan beekne. Sila wanni ni jirti bara wanni hedduun ka qabattee tun gara takka laaltee tuma godhu. Haaya nama malee qabdu jedha. Al azwaana al azmaani haaya gaari azmii lamaani. Kanaafu jechuudha gaammaan tana al muktanifaani. Haali xufrati nahar. Boolla gartanii ammaan tana bakka waraansa gaalaa kana gaa. Haayyee sani jirti moggaa jirti jechuudha, mirgaa bitatti jirti hin gartu. Akkas ilaali. Gamaa gamana jirti, mirgaa bita jirti. Haa ilma namaatu akkatti qaba jee taafa hawaasa wanneen hawaay. Akkasani duuba jee sanuma jamma'e nama irratti dubbatan kanaatu nama hedduudha. Akkasani. Akkasani takka olamaanuma tana jamma'ee gaa nama tokkollee biyaayee. Waqiila. Akkasani duuba jeeyyaay waqiila duuba hogguu jedhame duuba marraaqin. Man raaqin. Waqiila hogguu jedhame duuba man. Man isin isaara godha. Man raaqin. Man raaqin jette akkatti godha. Waqiila man raaqin kanaan waqti bu'aatatti dhaabbattiin mallatte gaariidha akka kana. Wa izhaaru nuuni inda huruufi fami bakka silaan huruufa famii kanatti lahamun jechuun fi qoolii man raaqin wa bal raana alaa quluubihim kan jiru sana maa kaanuu yaktasib illaa inda iraadati waqfi la waqfii feete waqiila man raaqin jettatti booda haa wabtidaa imaa ba'adahumaa akkas yogguu ta'e si hayyama malee yogguu tan hin hayyamamu. Izaan hin hayyamamu yogguu kana bakka tanaaf qaq jette kaaftachi booda waqiila hogguuni fi jedhame duuba man. Man. Eenyumaatu duuba. Raaqin. Raaqin duuba jechuudha wal'aana yaayi eenyumaatu wal'aana, eenyumaatu wal'aana yaayi eenyumaatu wal'aana duuba haaya duuba akkasanii eenyumaatu wal'aana, eenyumaatu wal'aana, eenyumaatu wal'aana, eenyumaatu wal'aana yaayi. فالاستفهام بمعنى الطلب جاء لراقني خنا أو طبيبني خنا وجوز كونه جيت بمعنى الإنكار اللي يأسا من أن يقدر أحد على نفعه برؤية أو عوزة سنة. Eenyumaatu jechuudha jeeyya wal'aana, eenyu ruqyaa itti godha duuban mina ruqyati irraa deema yaayi mee duuba sheeyni jechuu sheekha biratti deemna kam yaayi. Hayyee darasichi tokko gamana jira akkasii hadiisa beeka duuba ayataafi jechuudha hadiisa duuba gaayi isiyaasa rasuula itti nu haa qaroo yaayi. Hoggukkanni jedhame jechuudha eenyu dawaa qaba. Man hadaraa ja'a. Man hadaraa saahibaa santu jedha. Man hadara saahibaan kun eenyu dhiiru eenyu? Rahima isaa goona. Namni rahiman ta'inillee namni namaa rifatu jechuudha. Odummaa akkatti ruqyaa fa'aa itti gootanii namaan naman jiru isa. Bara sunis ollaa Aayya ni jedhama. Akkas goota. Takkaa immoo mee afichuugaa man eenyutu amma man hadaraa goone jira. Waqiila jechuudha hogguu ja'ame man raaqin man raaq eenyumaatu oliin korayaay eenyumaatu oliin korayaay hogguu jedhame duuba eenyumaatu oliin koraan hogguu jedhame yaa'ee eenyumaatu ol koraa wal'aana jennee mire hundan eenyumaatu ol koraanii hogguu jenne aaya minal ammaan tana jechuudha aaya raqijirraa fuudhama aaya gaarii akka achirraa fuudhama eenyumaatu ol hin kora hogguu kana eenyu jedha aaya amma warri gaa asattaa huwai ta'uu jechuun taha hin ta'uumi eenyu akkana ja maleekota waliin ja'aniiru maleekota turuu isaa kana dhiiru maleekota warra jannataati immoo maleekota jechuudha warra ibiddaatu duuba waliin koraa eenyumaatu waliin koraan akkasani wadanna وظن wadanna duuba hogguu yakkansi goota kanas yaa'i أنه wadanna duuba hogguuni fi yakkansi hogguuni fi yakkansi maal hogguuni fi yakkansi duuba yaa'i gaariidha gaariidha haya أنه gaarii jannati natti rifukuma akkasuma goone wadanna hogguuni fi yakkansi annahu أنه annahu inni yaa'i alfiraaqu الفراق alfiraaqu jechuudha inni kuni hayyee warrarraa saafaraadha jennaani warrarraa saafaraadha duuba haayya imaltaawaa jechuudha warrarraa saafaraadha duuba hoggooniif inni akkansi yaa'ee akkasani dubbii yaa'ee warrarraa saafaraadha duuba gaarii warra isaa kanarraa saafaraadha hogguu yaqqansi jechuudha gaariidha dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasani duuba yaa'ee warrarraa saafaramu eenyurraa saafarama ahluma kanarraa saafara haa ahluma keessa jira ilmaanis akkasi qabeenyarraa hoo saafaraadhaan keessuma seena والتفت الساق Hayyee gargar baa jechuu kana goona waltaffata hoggooni bisaaqan waltaffate saaqoo والتفت الساق hayyee sarbaan hogguu maramte duuba بالساق sarbaan hogguu maramte bisaaqi yaa'i بالساق sarbaan duuba sarbatti hogguuni bi maramte yaa'i sarbaan hogguu sarbatti maramte yaa'i akkasani duuba Ayya, saatiin kun ni dhahdiidan jedhan. Sarbaan hogguu sarbaadhatti na maramte yaa'ee waliin maramteeti waliin maxxanti jedhani. Garri beeyladuma tana hogguu keessaa baatiin garreeti. Waliin caaftii bara. Ilmi namaa kunis akkasuma jechuudha. Akkasani duuba yaa'ee akkasani dubbina. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. إلى ربك Dubbiin duuba kan ajaa'ibaati yaa'e jasada isaa eenyu geegeessa namaatu geegeessa fakkaata akkasii ruuxii isaa eenyu geegeessa maleekota geegeessa yaa'e kan duuba gara jechuudha sajjii yaa'e kan duuba gara cilliyiinaa yaa'e hanga immoo itti dachaasanii qabrii boolla tana galtanii biyya itti dachaasanii geessanii maleekonni kun asuma jirti jedhanii barka ruuhii ummata qabbalte turan. Qaamni ruuhii harkaa qabu kanan baana. Ruuhii tanaatu jasada sanii gadhiifamee namichi hayaata barzakiyyaa ta'ee gaafatamaa osoo hin ta'in haani barzakiyyaa kophuma jedha. Inni ruuhii itti deebi'a jiru hadiisni munkaraadha. Akkasii hayaanni barzakiyyaa kophuma yaa'i. Ruuhiin duuma bakkuma bira jirti qananii taatu isuma qanani'a jenne. Jasanillee asitti gaa jasanni dhumus qanani'uunis nima jira. Haayya ammallee hoo qixaaxamuunis hoo akkana kan haaliqa keenya beeka akkamitti wayi qabaare. Sin hin geenye tana dubbiin as hin geessu teeyaayi ilaa rabbika. Ilaa rabbika. Garuma rabbii keetitti gama rabbii keetitti duuba. Yawma idin. Nabi Muhammadii kitaaba godheeyaayi yawma idin guyyaa saniin keessatti duuba. Almasaaqu. Almasaaqu jechuudha oofamiinsi yaayi guyyaa qiyaama kana. Garuma rabbii keetitti guyyaa qiyaamaa saniin keessatti oofamiinsi yaayi saqifuma jiraniidha. Falaa saddaqa. Akkasani dubbiin yaayi famaa saddaqa duuba jechuu waan dhugoomsine duuba waan dhugoomsin jechuudha duuba wajjabu waan dhugoomsine jechuu risaala fi shari'aadha wama dhugoomsun wajjabu jee yaayi hedduu jiraami hanga jaha lakkoofne hogguu bakka bu'uura isaa lakkoofne waan dhugoomsun jechuudha wajjabu waan dhugoomsine yaayi takkaa'uu kana goota yaayi eenyu goota Damirri eenyu deebi'uu qaba jetta? Muhtadarii kanaaf goota akka naannoo kana jirutti amma muhtadarii jiraa mire? Akkana goota yoo insaanuma hogguma dura balin insaanuu ka jenne tokko jiraa dura turre sun xiqqoo nurraan fagaatu warri gadi kama fagaatu san bira kan warra suuraa san bira geessina waliin jira. Warri gadi asuma muhtadaruma kanarraa kanaa ka jiru jira. Aayyee inni hin dhugoomsine waan dhugoomsuun hin wajjabutti hin dhugoomsine takkaa'uu sadaqaa waajibaa zakkaan kennanne yaa'ee. Walaa sallaa. Lamaan kanan baata walaa sallaan illee waan salaanne illee waan salaanne salaata fardiif baana waan hajiin illee waan salaanne rabbii isallee waan salaanne yaa'ee. Walaakin. Kisaa'in nama guddaadha gaayi abbaa kitaaba gaa haaya daandii qaraatitiin qaburraa tokko mee qaraatii kisaa'i jennee beekamtuudha. Kitaaba qaba gaa jira nu biratti haaya laantun ma'anaa lamiitii yaada jedhamu kaasaa jira hammeenya hin jenne duuba hammeenya hin jenne akkasuma hogguu fassarru kana fakkaata. Itti ida'amaa jiranii itti dirmataa jiranii dubbiin kanuma jenneetu murteessina. Haya. Hogguma fassarru kana haa. Walaakin. Walaakin ammoo kana jennu. Kazzaba. Haya kazzaba ni kijibsiise duuba. Watawallaa. Kijibsiise ni kijibsiise yaayi. Dhiiroo maal kijibsiise yaayi. Rasuula kijibsiise yaayi. Waan inni isaan dhufe kijibsiise yaayi. Qur'aana kijibsiise makkanaa jennu ni kijibsiise yaayi. Insaantichi takka mutadariin kun yaayi duraan gaafa. Watawallaa garagalee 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 yaayi. Garagalee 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 yaayi. Thumma dhahaba. Akkasan mee jawaabni izaa takka harkaa qabnaasa. Izaa balagati irraa harkaa qabna. Takkaa jawaabni kaana maa kaana jenneetuma sodaachiiftuu kana galakke. Wanni ta'e ta'e jenne. Takkaa falaa saddaquma kanaatu na hoodhu jedhan jedhani. Na hoodhu na hoodhu na hoodhu jedhan yaa'ee. Akkasani duuba amma bakka silaan tasdiiqa maal kaa'ee jenna? Kazzabaadha. Bakka silaan salaataa watawallaadha. Akkatti balaagaa isaa seennattee baata. Kaana maa kaana jechuus falaa saddaquma kana jawaaba ta'e jettus bahi jara lachuunuu ba'uu dandeessa. Summa dhahaba. Summa dhahaba eeganaa inni ni deeme yaa'i. Ilaa ahlihi. Gara warra isaatti deeme duuba yaa'i. Yatamaxxaa. Kaboonuu haala ta'een kaboonuu haala ta'een yaa'i. Akkasani duuba. Kaboonuu haala ta'een gara warra isaa deeme yaa'i. Kaboonuu haala ta'een gara warra isaa deeme jechuudha. Haay namicha kana baana duraan. Duraan duuba ka boonu haala ta'e. Akkasani duraan ka boonu haala ta'een gara warra isaa deeme yaa'i. Eenyurraa deema? Daa'ii gara haqatti da'awaa nama godhu tokko hin jiru. Isa sanirraa deeme. Nurraa jalli kan adduma haasaa oola malee yoom takkaa argee wanni je'ee miti asuma kitaaba saxiraa guuranii haasoo bichaa ni beeka. Maal naan jee tokko gaaf tokko. Abaluun jiru malee ni jiran sana. Galamsoo kana inni doktora. Nasiiba jarri tokko bira dhaqeetiin jara sanii jecha asrii afaan gabaabaa kana fiigaa dhufe. Haayya nan beeyne illeedha gaafadheetuma rugguun akka uu deemu. Haay sheekha fakkaattanii eessaa deemtanii yoonan amma asitti asi jedhe ammaan dura sababa tiyya tumamee jira namni waan makiinaa keessatti kan inni tokko. Haayya amma ni rifataa je'eetiin bakkumarraa boodarra galle kanaa jiraan booken jeen warra bookete. Sheekutii bookete sheekutii bookete. Haay amma kawaachoo kana wal beeytani argan beeka malee sun daawaa hafiidhaan yaadi jaali. Akkasii warri biyya balleessa jira. Akkasii amma Sheekh Xaahir tokko Sheekh Xaahir tokko achi keessa jiran kun sanii walli Jum'aa keessatti waa himan se'a. Akkasitti Sheekh Xaahir Abdulleen keenya garas deema achi dhaqa himee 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 dhiyoon tana Abdulleen akkatti ka booye booyee facaafataa deemutti natti dhufe jedhe. Mee Rabbi bira dhaqaniiti beeka ammoo akkami beekaniidha jedhe. Abdulleen booyee biratti dhagahamte. Gaariidha Rabbi bira dhaquurra dhaquu silaafuu namni amma dhaqu waan jiru haruu amantaan dubbatee jira. Bakka tana numa amannaa akkam nutillee warri bookee kun hin jee. Duuba deebi'e duuba. Ana seene sila bakka tana amma ni kafartaa bakka tanan seeneeniiti addee tana kan lakkisiin jee bakka tana sossooqa. Yatamattaaqabuun waalatayyaay miila isaa kana godhaa duuba akkasii dugda dhaqdhaq godhaayaay akkasii gara manaa qoteeyaay deeme. أولى لك Waluma jedhanii ni qabu. Min almaxiyyi wa huwa zahab. Min almaxiyyi min attamaddudi. Haaya fi rijli jaa. Haaya bakka lamaan tan akkatti seena duuba. Awlaa laka fa awlaa. أولى لك فأولى. Awlaa duuba jechuudha jeeyyaay. Haayee siifi caala duuba yaay. Siifi caala siifi caala siifi caala yaay. Gaariidha. Duuba siifi caala duuba. Walaa yaa kal waylu. Huwa fi'lu maadi du'aa'iyyu min al-wajh. Gaariidha. Walaa yaka. Haa waan gartee afaan tabdiiliin jechuun min al-wayl. ومبتدا ولا كان خبر وخبر المبتدا تها النار أولى لك جيتشو إيه يعني أنت أحق بها في كاسة دي قبل mee kam dhiyeessina karaa dura kan dura seena kan hammee ba'u olaala ka duuba siifi caala duuba gurban qallichana siifi caala yaa'i yaa mukazzibticha yaa mutawallicha duuba siifi caala duuba yaa'i ibiddi qa fa'awlaa فأولى. Siifi caala ibiddi yaa'i irran deebi ammas furaa guutu summa awlaa laka. ثم أولى لك. Eegana siifi caala duuba fa'awlaa. فأولى. Siifi caala duuba yaa'i. Haaya afuri. Haaya akkana dalagee dhiiroo abbaa jahal immoo haaya gaariidha. Duuba بأي شيء تهددني لا تستطيع أنت ولا ربك أن تفعلا بي شيئا وإني لأعز هذا الوادي. جئ جاني نبي محمد هناك والقبض. Haaya buna qabin osuma jiru qabi seefii rabbiin kee na sossodaachiftani. Haaya abbaa jaal jettanii oguu dubbattan kan oguu qaraasiftan kan akka waan biyyi teessanii seetanii seete. Egaa haalinni egaa isuma uume egaa anis hanga jiru kanatti haa akkana. Ati walumaan hin qabnu. Walumaan qabnan egaa nuu si duraani. Na durallee taatu ga'anis asumatti hin dhaladhe abbaan kiyyas jaare. Haa isinumarraa egaa. Haaya dubbiin kana taphata. Taraa takka hoo. Awlaa laka qaarabaka maa yuliquka jennaan sitti dhiyaate wanni si halaaku duuba sitti dhiyaate sitti eeganaa sitti dhiyaate eeganaa sitti ammallee ba'uulaa sitti dhiyaate wanni si halaaku jette sadi fidda. Takkaa'oo haaya wayluma min awwali jirraa deema jedhani. Awlaa laka jechuun wayliin sii taadha duuba. Fa'awlaa ammas wayliin sii taadha. Summa awlaa laka eeganaa wayliin sii taadha. Fa'awlaa ammallee wayliin sii taadha yaa'ee. Ayahsabu. Akkasi bayeetin jira amma. Duuba ammaan tana yahsabu duuba yaa'i. Sani herregaa duuba. Al-insaanu. Insaan tijjini herregaa insaan tijjini herregaa insaan tijja bambaanna dhiiru. Oofne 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 afraada gartanii jechuudhaan istigraaqa kana kennineefi afraanni kun jechuu afraadota gartanii warreen insaana kafre jenne. Akkasii istigraaqni numa jira walirra waa hamma irratti malee jechuma irratti ichi deebifne yaa'i. Sani herregaa kaafirtichi yaa'i. Amma ana muraadiin siin seena. Sa kaafirtichi numa herregaa yaa'i. Ayyuturaka. Lakkifamuudha herregaa duuba. Sudaa. Sudan duuba jechuun bilaashitti yaa'i. Bilaashitti jechuun lakkifamuudha herregaa yaa'i. Hamalan ja'a jira. Bilaashitti hambi'a hangartee bilaashitti yaa'i. Hamala ni kana disnillee ni qabaasa. Akkasii ni qaba ni jira ni jira yaa'i. Disma sa'ee jira kan mutasarritti fi disis qabanatti fakkaata. Hayyee bilaashitti haala bilaash ta'e xiqqoo bilaashitti ni lakkifamaadha herregaayii jedha. Bilaash jechuun kan ajajni gara isaan kennamu ka waan takka irraan dhoorgin haa aguu ajjeefames hin kaaf eega kaafise ka muhaasabaa godhee jazaa galchee fi hin qixaan haaya akkasiin herrega akka ibiluun sudan jennu hamalii jalachitti duuba katissitee hin qabne gaayi akkasii dubbiin kakkanaati ammaan tana kana itti kanadha hamala itti sudan jechuun haa. Alam yakun alam yaku san taane duuba Nuqfatan. insaan tijjisuun hin taane duuba yaa'ee. Nuqfatan. Sin akka fudheetin hedduutti iddataa jira kamaan itti fufaa jira mire haa iza balagatiin qabe ganda irraa akkamatti deemaa jira haaya. Nuqfatan. Hayyee san taane duuba insaan tijjisuuni bishaan xiqqaa san hin taane duuba bishaan xiqqaa san hin taane bishaan xiqqaa san hin taane. Nutfaan kun maaligaa hadiisa deebiyaa keessatti oguu amma hanqalii jenne bishaan xiqqaa san hin taane bar waa xiqqishoo takka waa facaasaan isa wanti sun hoddaa wayi guuta siinoo bar waan darbe waa argee hanga sanuu darbee bara. Min maniyyin. Hayyee wallaahi ay wal qixxeessa haalota. Min maniyyin duuba maniyyii duuba. Yumnaa. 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 Hayyee gadaaminsa keessatti buufamurraa duuba. Maniyyii gadaaminsa keessatti buufamurraa yaa'ee. Gadaaminsa keessatti buufamurraa akkami buufama jedhu. Mimmaa hin daafiqin jedhanii bakka biratti. Taraa taraan jetti ijoolleen. Taraa taraan buufamurraa yaa'ee. Taraa taraan utaalaa bara. Taraa taraan buufamurraa yaa'ee gadaaminsaa keessatti yaa'ee. Summa kaana. Summa kaana eeganaan taane duuba eega nutfaa saniitiin taane yaa'ee. Alaqatan. Alaqatan jechuudha yaa'ee. Dhiiga goggogaa ta'e hin taane jechuun dhiiga goggogaa ta'e hin taane yaa'ee. Haaya. وخلقنا المضغة فخلقنا النطفة علقة akkasanitti duuba alaqaan taane achi booda yaa dhiiga goggogaa waan isa tuqetti rarra'u tokko hin taane duuba. فخلقنا فخلق. فخلق duuba Allaani uume yaa'i. فسوى. Moo'ee Allaani uume yaa'i. فخلقنا أنغرتي أمان تنا علقة مضغة مضغة عظاما جين فكسونا عظاما لحما فأنشانا آية تبارك الله أحسن الخالقين أتشوي akkasii dubbiin akkasiiti yaa'ee. فجعل. Akkasani duuba yaayi hayyee fasawwaa jedha as jedhe. Fasawwaa mangootaa bira dabalta yaayi fasawwaa duuba jechuudha walqixxeesse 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 yaayi walqixxeesse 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 yaayi ruu keessatti afuufedha ol diriirsee inumaa tartiiba godhee way hokkoodha namni kun. Ol diriirse jechuudha ol diriirse duuba wal qixxeesse faja'ala. فجعل. Faja'ala Allah ni godhe duuba ni godhe jechuun ni uume yaa'ee. منه. Minhu jechuudha insaanticha sanirra takkaa uumaniyyii sanirraa. الزوجين. Azawjeeni jechuun gos lama uume sinfeenii gootaayi min nawciin insaanii kas gootaayi sumaatuu jaarta fi jaarti beeka malee zawjeeniin kun isin kun marraa deema sunummaanu maqaa kanarraa deema yaa asirra deema ba. Zawjeeni jechuun gartee gos lama yaayi noo'ii namarraa gosa namarraa. الذكر. Azzakara dhiira fi duuba. والأنثى. Wal'unsaa jechuudha dhalaadha duuba dhiira fi dhalaadha duuba uumee uumee godhe jechuun uumee. أليس ذلك؟ Akkami yaayi akkasanii duuba kana yaayi alaysa zaalika jee yaayi sa inni sun hin taane duuba. بقادر. Samee inni sun hin taane yaayi sa inni sun hin taane duuba yaayi rabbiin akkasii suni duuba biqaadirin danda'an taane yaayi. على أن يحيي الموتى. Ayyee jiraachisu irratti duuba yaayi warreen dhume jiraachisu irratti murtaajoo mayyitiin goona warreen dhume jiraachisu irratti sa inni sun danda'an taane yaayi afaayinaa bilkhalqi lawwali kuma jiru yaayi iddoo duuba irratti kaasuu dandeenya dubbiin takkanaati duuba yaayi haya. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha balaa hajuu tokko ni deebifame subhaanaka jee subhaanaka balaa jechuu akkatti jira jee malee balaa bichaa miti haa. بسم الله الرحمن الرحيم. Deebisa waan kanaaf godhan hin baana. Bismillaahi irrahmaani irrahiim yaayi suuraan akka lakkoofsatti suuraa 76ffaati. Suurattiin maqaan isii suuratul insaan jinniin qabaannaan insaanis asuma dhufeere haaya isuma jinsii kana madaniyyaadha jedhaa jiran akkasani warri gadillee makkiyyaadha warri jiranitti fakkaata warri addaan qoodus ni jira xiqqoo wal dadhabeen jiranatti fakkaata akkasan taha kanumaafu jechuudha madaniyyaadha ayatoonni isiidha 31 31 akkuma suurawwan biraa duuba bismillaahi irrahmaani irrahiimin jalqabamtutti kunoo duuba bismillaahi irrahmaani irrahiimin jalqabame halataa halataa kana malee kun halataadha sun tokko halataaka halataan quraana keessatti meeqa jennaan gaal tokko tokko lama jennaan ibitti as yaametuma kabaree bara kun halataaka qaba halataan tokkichuma kana malee kamtu jiraay haaya haaya waan biraa haasofte sila itti jejjeruun qabu suutatti sirreessuu qaba. هل أتى. Inni ni ilaaluu qaba namni waajjoo qonu halataa ala linsaanii. هل أتى على الإنسان. Saduuba ilma namarratti duuba yaayi dabree sa ilma namarratti dabree sa ilma namarratti dabree yaayi warri gadii kana ja'a warri gadii duuba maanaa qabii ja'a haaya sifaamaa mitii ja'a jira inni kuni taha kunis bareeche haaya gaariidha sifaama oguu jenne ka taqriira ka taqriiba ka taariifatis ni jedhame haaya halataa jechuudha qadataa yaayi dhugumatti dhufe duuba yaayi alal insaani ilma namarratti dhugumatti dhufe ilma namarratti dhugumatti dhufeen kun ni dabre jechuudha akkasii ilma namaa kana dhiiroo eenyu goona. Warri garii jinsiidha goona jala durba, warri garii lakki jinsii miti. Hayyee, nabi Aadamuma warri jedhus jira yaa'ee. حين من الدهر. Hayyee, dhugumatti ilma namarratti Aadam irratti dhufee dabre. Maaltu dabre dhiiroo? حين. حين. Yerootu dhufe duuba, yerootu darbe duuba yaa'ee. من الدهر. Yeroon suni daarirraa kan taate yaa'i. Dareen kuni amma ta'u sun ta'initti yeroo duuba dheeraa ta'etu jedhama yaa'ee. Warri garii amata 40 jedha. Yeroo yoo Aadam taate malee ta'a duuba jinsi ilma namaa kanarratti wayitaa meeqatti dhalata? Amma kun hedduun baatuma 9 jedhaniisa. Ani baatee 9tti dhaladhe, bara akkatti jala bu'aa bannatu uffatte jee. Ani 9uma jedha. 9 9 tanaatu waddanda jechuu jaalee. Gurraan waa dhagaa bara duubari haa. Ati yoo jallaa 9. لم يكن. Ayya. 40ni kuni 40s ni jedhan Aadam kanaafi oduma ruuhin ittiin afuufaminii kana ifaa bilisaan amantichi naa seenee jira. Ayya, حين yerootu dabre من الدهر daarirraa kan taate haala kamiin irratti dabre yaa'ee. لم يكن. لم يكن haalan ta'in duuba haalattiin sirraa dhufte jennaan yaa'i. Insaanii kanarraa dhufna majruura kanarra. Akkasinni dhufa yaa'i. Takkaa'uu xiinutu dura jira yaa nakiraa jira. Jumlaan eega nakiraati sifa warri jedhus jira. Lachuttuu karaan deema duuba yaa'i. لم يكن haalan ta'in yaa'i. شيئا. مذكورا. شيئا مذكورا. Ayyee, shee dubbatamaa ta'e haalan ta'iniini. Shee dubbatamaa ta'e haalan ta'iniini. Shee dubbatamaa ta'e haalan ta'iniini. Shee dubbatamaa ta'e haalan ta'inii yaa'ee. Takka لم يكن kan hin ta'ini. Sifa gurguruu barbaanne kana afaan Oromoo kana jedhanii. لم يكن kan hin ta'ini. Shee dubbatamaa ta'e kan hin ta'ini. في ذلك الحين hiin irratti dabarsan keessatti saniin keessatti yeroo maaliin dubbatamaa yaa'ee. وإنه لذكر لك ولقومك laka sharafa goone sharafaan haala dubbatamaan ta'in jechuudha. له شرف jechuudha. Takkaa'u jechuun insaaniyyaa jenne. Insaaniyyummaan dubbatamaa lam ta'iniyya nama jechuudhaan hin dubbanne. Hayyee, miizaanaa namarraan keenya gosa nama wayii ta'ee gaafa uuman guutame. إنا خلقنا. إنا nuti waa'ee. خلقنا. خلقنا ni uumne duuba. الإنسان. Amma insaanaa kana maaliin godha? Haduraa san jinsii fi aayya ahdillee godhee aadamillee hin godhe. Isa kana immoo kana tufarraa deemu kana aadamoo seenaa seenu isa kana. Zurriyyuma isaa ta'a akkasuma ta'a. Aayya, zuriyyaa isaa gaa jechuun nuti gama zuriyyaa isaatiisa. يا بني آدم خذوا زينتكم jaasa. Amma inni oduu jiraate amma nuni dhaala. Haa kun. Yoo keessa asii ilmaan isaa jiraatu baate yoo hojjoote. إنا nuti خلقنا الإنسان. خلقنا الإنسان. Ilma namaa ni uumne duuba. من نطفة. Akkasii من نطفة jeeyyaay. Amree kun tan الإنسان sun معرفة kunis معرفة. معرفة معرفة kuta takuna ina dhuluma jaanisina. Akkasanii dubbii warraan fagaanne yogguu akkasii isa saninumaa yoogaa ilmaan isaa goon irra bareedaadha galtee yogguu kana as yogguu nuti jiru kana asii qaba. Hayyee, nuti duuba ilma namaa ni uumne yaa'ee من نطفة. من نطفة. Bishaan xiqqishaa tokkorraa maniyyii tokkorraa uumne duuba. أمشاج. أمشاج jechuun maniyyiin suni nutfaan suni walitti laaqamaa kan ta'e yaa'ee. نبتليه. Walillaa kamaa kan ta'e, walillaa kamaa kan ta'e yaa'ee. Walillaa kamaa kan ta'e sibuma guute yaa'ee. جمع مشاج jedhani oo مشيج jedhaa jira. كسبب وأسباب ونصير وأنصار jenneeti naziira arganiifi jira waa garree baafne haa. Akkasanii walillaa qamaafanii ta'e nutfaan suni. ونبتليه. Warri garii jechuudha mufrada warajuu jira. Haburmati ashaari isaarat ushra qixa'in ashra qixa'in kan jedhan san. Gaari wanta akkanaatu jira jedhanii warri garii katti seenuu barbaada. Nabtalii. نبتليه. Duraa san qabadhu jira. Nabtalii. نبتليه. Nuti duuba jennaani hayyee haala isa mokkorruun haala isa mokkorruun haala isa mokkorruun haala isa mokkorruun yaa'ee akkana jechuun haala isa mokkorruun faa'ilumaa khalaqnarraa dhufa yaa'e nutiin kun muriidiin ibtilaa'uu yaa'e isa mokkoruu fedhoo duuba haala taaniin yaa'e. Yoo sinaafa gone namtalii nuti isa mokkorranuma jenna sila. Faja'alnaahum nuti isa sanni goone duuba. سميعا. Dhagayaadha goone duuba. بصيرا. Basiiran duuba jechuudha argaadha goone. إنا إنا Akkasani duuba faja'alnaa nuti sani goone sami'an dhagayaadha isa goone duuba basiiran argaadha isa goone. إنا Ayyee akkasani akeekkadhu dubbiyyee dubbiin insaantichaa yoo zillummatti as qabnu irra wayya jenne jira marifaa marifaa ta'ee deebi'ee jenne akkasani dubbiin yaa'e maaliif samii fi basiir isa godha isa gurraanis akka waa dhaguufi haaya ijaanis hoo haqa jiru akka arguufi akka hubatuufi hubatee jala deemuu dinnaan akka seera akka gartee qixaaxaa dhiyeeffamu akkasani dubbiin yaa'e. إنا Wanni duuba kana si godheef dubbiin akkana mi'a akeekkadhu innaa nuti duuba هديناه ilma namaa saniif gargar baafne duuba asabiila السبيل karaadhaa gargar baafne karaa gargar baafne biyaayi karaa kan dhiiroo waadeenam najdeenya kan jiru saniin wal dhufa akkasanii karaa duuba qaceellotii fi duuba qajallinaa yaayi karaa khayritii fi kasharriitti isa gargar baafne hidaaya tanaatu lama umma samuuda fadiinam irratti haasofne hidaaya tanaatu lama jennee haasofne yaayi. إما شاكرا. Inna galataa diyaayi sunis ni amta goona hayya immaa shaakiran. إما شاكرا. Immaa shaakiran jechuudha jeeyyaay hayya takkaa'oo inni duuba jechuudha mu'mina haala ta'een duuba rabbi isaa shakkara haala ta'e mu'mina haala ta'e yaa'ee. وإما كفورا. Immaa kafuuran jennaani takkaa'oo hayyee immaa takkaa duuba tafsiiluma goona tokkiidha goona kafuuran hedduu kabra haala ta'een yaa'ee. Kanan baana bayyan suni adillaa sam'ii kana adillaa sam'iitii fi adillaa aqliitiin addaan baasee jira kan jennu ayya cufaa'u jechuu fi adii makhluuqaatillah illee seenamuu qabaa mire adillaan kunis jechuuti biyaan kulli tafsiilanii naaliina bayaanaa jenne akkasan jenneeti lafa keenya jirra bifa saniin baana amma immaa ja'a jira moo ammaa ja'a jira ay warri ammaatis ni jira buusani gara atbii deebiti immaa ja'a jirra gaariidha ammaan isa guba deebi'uu tafsiilaa taatu nima jiraan akkasan jechuun isummaan sun akkasan gaa'e bifa saniin akkasitti ilaaluu dandeenya gaari akkana goona takkaahoo minin jijjiira iraaba tokko immaa shaakiran. إما شاكرا. Immaa yakuunu shaakiran takkaahoo rabbi isaa shakkaraa ta'a duuba akkasii nama fayyadamee qaceelloo qabate taayaa'ee. وإما أفلا أكون عبدا كفورا. شكورا جميلا إنك استوى وإما كفورا تكاو جتشورا كفورتا كفرادتا إدو كفرادتا. إنا أعتدنا. كسني دوبا أما قال يوم تبيض وجوه وتسود وجوه جئت فأما الذين اسودت وجوههم جئ سسن جلق بيسا أولي سنتلي. Har'allee immoo harraa boodatiin eegale. Gargar tartiiba duraarra katti aanu katti kalamaan hin seenne. Akka kana dubbiin yaa'i balaaguma isaatiin malaalla yaa'i kana dubbii irratti gabaabsuu barbaadu kun asitti ilaalu yaa'i. Gaari amma sodaachisuu keessa jira yaa'i. Kanaaf waa lamaan kanaaf lilkaafiriina dura dabarse jenna. Achitti isa kanumatti irraa haasofnee dabarre wamachi balaagaa husnii kalaamtichaa kennuun dabarsina. Innaa a'tadnaa jeeyyaay nuti duuba jennaani a'tadnaan a'dadnaa jechuudha nuti ni qopheessine yaa'ee. Lilkaafiriina. Kafirtootaaf ni qopheessine duuba. Salaasila. Salaasila jennaani yaa'ee. Laa yansarif goona. Gaari si kamtaa jumu'atta. Saqaraan dhiyoon tanaa immoo alamiyyummaa fi taaniisa ma'anawii ta inni sun. Akkasii bi itibaaril kalimaa ka jedhan takka taa inni sun yaa'e. Hayyee achitti hin darbine jechuun ani bira yaadadhe ichi darbe amma akkasii saqarama. Maal jetta? Maal jetta? Kama. Sani miti. Akkasii dubbiin kakkaseete miti waznal muqtassi bil ismi muqtasni bi fiil jedhaniiti jira malee kun wal fakkaatutti fidde ka darbaa fa'a. Akkasiin ta'uu jetteeti ijoolleen achitti haasoytti yaa'ii muqtasii ta'uu qaba jedha isa sani. Muqtasii ismitti amma inni kun haa. Akkasanii dubbiin yaa'ii ati kama hawammaan ofirraa itti hafarsita. Salaasila. Laalanii shan godhaa bar jedha ta'e. Haa. Salaasila shanshala wayyaa'ee. Amma garii kanawwan isni jira jenna. Ibn Aamir irraa ka'eeti salaasilan kan jiru. Maaliif aglaala fi sa'iiriin kanaa nawwalamee mire tanaasubaafi jenna. Tanaasubaafi jenna. Achi durallee immaa shaakira immaa kafuuranii ni darreessi durumaa achi durattis as boodattis isa nawwalamee dhufe jenneeti tanaasuba saniitiif jechuu dandeenya isa nawwalu san. Salaasila. Wa aghlaalan. Aayyee shanshalatawwan kurfeessineef duuba aayyee jamu silsilatiin ka jennu kana yaa'e kurfeessineefi maaliifi isiisaniin akka harkifamuuf yaa'e. Wanti nu dabarsine na fakkaata. Isa dhuhaa jenne. Isiisaniin akka jechuudha harkifamuuf yaa'e. Wa aghlaalan. Wa aghlaalan. Jamu kulliin ka jennu kana hasbawwan jechuudha. Kurfeessineef duuba akka ittiin hidhamuuf jecha harki gara mormaa waa'ee. Wasa'iiran. Hedduudha kun. Wasa'iiran jechuudha jeyyee. Ibidda akkaan qabsiifamaa ta'e kurfeessineef duuba akka itti gubatuuf jecha yaa'ee. Dadhaqa. Innal abraara. Innal abraara jennaan yaa'e gaariidha. Warreen imaana keessatti dhugaa dubbatu yaa'e. Abraarii kana jam'u barrin oo baarrin akkas goota. Oo baarrin jechuudha jee yaa'e. Baarrinii takka hokkanamaa goota yaa'e. Akka Rabbiin arbaabin illee dhufa yaa'e. Akkasii duuba jechuudha jee yaa'e. Haaya gaari naasiri waan isaallee ni dhufa. Innal abraara jechuudha warreen imaana keessatti dhugaa dubbatan yaa'e. Warreen imaana keessatti dhugaa dubbatan yaa'e. Tokko isa kana. Tokko kan goota. Warreen khayriidhaa duuba warreen duuba qaalii Allah godhanii Allah xaa godhanii Allah gabbaran yaa'e warri khayriidhaa. Yashrabuuna. Akkasanii lamaan kanaan baata yaa'e. Ayya mufranni sanumarraa jijjiiramu ma'anaan lama ta'e malee. Yashrabuuna hiika lama qaba. Yashrabuuna. Yashrabuuna ni dhugan yaa'e. Min ka'sin. Min kaasin kaasarraa dhugan duuba. Kaasarraa dhugan yaa'e. Akkasanii duuba. Kaasarraa dhugan jechuudha jee yaa'e. Min inaa'in fi sharaabun ja'a. Ka'a sugguu ja'a kan waa keessa jiraatedha. Kaasarraa dhugan taasarraa dhugan yaayi. Kaana. Beekaa tokko jechuu keessa wanni dhugan jirtu yaayi. Sanirraa dhugan sanirraa dhugan yaayi. Warri gaa kaasinii kana nafsuma khamrii godhuu jira jedhanisa. Inni suni isuma sanuu isuma san dhugan jechuu ta'a. Aaya ka zaayidaa ta'a. Gaafa kaan ammoo ibtidaa qaatuu ta'a. Akkasii kaasarraa dhugan yaayi. Kaana. Kana kan ta'e yaayi. Mizaajuhaa. Mizaajuhaa jechuudha jeeyyaay. Wanni duuba isiisanitti laaqamu areerri isiidha kan ta'e yaayi. Kaafuuran. Kaafuuran kaafur kan ta'e yaayi. Wa ismu ayni maa'in fil janna ka jennu kana ni hima isa sani jechuudha jennu. Kaafuuran kaafuura kan ta'e yaayi. Kaafuuran kaafuura kan ta'e yaayi. Akkas goote yaayi. Kaafura faqqaansaa meetaa faa keessatti godhaa jenna isa. Haaya muka biyya Hindii tanaa fi addunyaa tana keessa biyya Chaayinatti argama jeesa fi biliijil Hindi wasiin jaa jira. Muka guddaa jaa jira namni meeqaatam jala taa'uu danda'a jira. Keessa isaa kana wanti jechuudha karbeen nuti jennu sun jechuu kaafurri silaan amma wanni itti godhan sun achi keessatti argamaa jaa jira. Amma asitti hoo asitti maal ta'e haaya gaari ismu ayni maa'in fil jannati jenne asitti akkasii muuf deema inni nuuni dubbate. Aynan. Inan jechuudha duuba yaayi akkasanii mizaajni isiidhaa kaafur kan ta'e inan duuba bishaan ijaa kan ta'e bishaan ijaa kan ta'e bishaan ijaa kan ta'e kaafurummarraa godhuuf bareeda malee kaasirraa miti duuba je'e yaayi. Yashrabu. Haaya badala galtee kaasii warra jiru jira akkasuma kaasii warra jiru jira. Haaya kaanaa kanallee warra zaayidaa jiru jira dhuma dhaabbadhaa jeen. Sifatun o mustanafatun o lafzu kaana zaayidatu jira. Meettuma dhiisee hanga malaa dubbiin akka kana yaayee. Yashrabu Einan jechuun bihaa. bishaan ijaa kan ta'e yaayi. Yashrabu bihaa. Yashrabu bihaa. Isii san kanii dhugu bishaan ijaa san kanii dhugu duuba. Cibaadullaahi. Ayyee isii kanii dhugu ibaadullaahi. Gabroonni Allah kanii dhugu yaayi. Gabroonni Allah kanii dhugu yaayi. Akkasadi eenyuun kanaan sifata jenna. Akkasii kanii dhugu kanaan bareede isma kanaan hin baayaayi. Yufajjiruuna. Yufajjiruuna jechuudha. Yufajjiruunahaa. Yufajjiruunahaa. Isiisan kani burqisiifatanii baanni kuni duuban. Tafjiiran. Ayyee kani burqisiifatan tafjiiran burqisiifatu kani burqisiifatan yaayi. Babbaqayfatu kani babbaqayfatanii baay'ee burqisiifatu kani burqisiifatanii yaafatu haa dhiigan yaafatan yaayi. Yuufuuna. Akkasani duuba yuufuuna hojii isaanii amma eegaluu isaati. Yuufuuna jeeyyaayim Yuufuuna. isinaafuma gooteetu bayaanii san goota duuba ni guutan jarattee sun ni guutan yaayim. Binnadri. Godhaadha guutanii godhaadha guutanii godhaadha guutanii godhaadha guutan yaayim. Godhaa jechuun kuni maa hojjaban mukallafu alaa nafsii kayyuun jettu sanii miri sanii guutanii yaayim. Wayakaafuuna. فكيف بما أوجبه الله تعالى عليهم جل إيغا خنا غوتا وانت خارين الرت وجبسيس مالا جاجتو ديما أكسني ويخافون Wayakaafuuna. ويخافون مسن صداتا دوبا Yawman. يوم صداتا مقول قل جرني صداتا جتشو بيالا صداتا دوبا جامو يا قيامتي أخيكتو وكسنم غران إساني بالشاتالا Yeroo eessumaan uume akkasii oduma muka kana oduma dhagaa ta'e jaayaayi ammammaa jennee toolee sanitti haasonii dabarsina. Akkasii amma rasuulli sagalee kennu takkaatti haasofni gaa'ee. كان Kana kani ta'e duuba. شره Sharruhuu jechuudha jeeyyaay. Hayyee shadaa inni guyyaa sanii kani ta'e. Shiddaan guyyaa sanii kani ta'e. Baasiin guyyaa sanii kani ta'e. Azaabni guyyaa sanii kani ta'e yaa'ee. مستطيرا Mustaqiiraa. Ayya bararaa jechuun faca'aa jedhaniini. Faca'aa kani ta'e faca'aa kani ta'e yaa'ee. Seeraan marraa jaareetiin faca'iinsa duuba maanaan isa haa. ويطعمون الطعام ويطعمون دوبا nyaachisan duuba. الطعام Nyaatallee ni nyaachisan jalattiin jechuu abraaroo taasuuni. Alaa hubbiin على حبه ma'a hubbihi jennaani. Nyaata san duuba jaalatu wajjiini. Nyaata san duuba jaalatu wajjiini. Ni nyaachisan nyaata san jaalatu wajjiin. Mee damiirri kun eessa deebuu xa'amu kana deebuu dhagoota lama nama agoote. Mee suuraa Aala Imraan lakkoofsa 92 seeni. Lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna. Damiira maal kennan? Haaya. Xa'amatti deebi'uudha kenna. Akkasii san gargaaree duuba yaa'ee warri garii alaa hubbee jennaani nyaachisuu sanii jechuudha xaami maanaa xaami godhe nyaachisuu san jaalatuudha wajjin yaa'e warri garii hoo haaliqumattuu deebise maa hubbii maa hubbillaahi godhani haa isii tana xiqqollee taatu ka gargaaru sabila san ture cimaadhaan boo'e inamaa nuxiimukum liwajhillaahi kana jedhani akkasanii seenee bayeetin jira yaa'e haqa guutetiin hin jira yaa'e miskiinan مسكينا miskiina duuba ni nyaachisa miskiina nyaachisani miskiina nyaachisa miskiina nyaachisan yaa'e ويتيما miskiina nyaachisan jechuudha miskiina tokko nyaachisan jechuudha fa'iilun jechuun min almaskanaa jedhani akka kana jaa jira maaliif jechuudha man askanatu alfaqru fil beeyti jedhan akkasanii dubbiin jechuudha jeeyyaay miskiina nyaachisan miskiina nyaachisan nama duuba dhabni duuba yaa'i akkamii mana teessise nyaachisan yaa'i ويتيما tokkootu mee rabbi nama taa'u dhufa baluun jiru haaya naman wajjin jiru haaya edaan wanti duraan dalagu tun harkaa dhabamte wahuma sossoosuu dadhabe edaan manatti deebi'an quban qabu. Gizee zuurii kanas mala gizee asiriitiin mala gizee garis jechuudha taa'etu kitaaba kana caqasaa gurbaan dukkaana dhiisee maaliif as taa'a jeetuman gaafatuun dhaqqabu yeroo takka nasiiba asirii hogguu raasifnee baanu hogguu kaan halaw jee deema gaaf tokko asirii eega hogguu salaannee irraa baanu wal argina saboo ati haaya dalagaa dhiiftee maa as ta'e maaliif jidduu tana as turte bar miskiinummaatu mana na teessisee jedhu waa miskiina maanaa miskiina kana beeka jira ati hanqanuma sukuuna irraa akka ta'e wayilaaltu jaaruma kanaan si galchisaa wayatiiman ويتيما malee yatiima nyaachisan duuba yatiima nyaachisan yatiima jechuun duuba hayyee isa xiqqaa ta'e tokko duuba abbaan qabne tokko jeeyyaa'ee basi وأسيرا akkas gootanaay oguu bal'afe duuba nima ba'a yoo gowwaa ta'e malee jechuudha ammaan dura suuraa baqa suurata nisaa'i keessatti bal'inaan haasofnee dabarsinee Hangatti irraa haatu hanga irraa kaanee sana. وأسيرا Waasiiran jechuudha booji'a mallee nyaachisan yaa'i. Booji'a mallee la nyaachisan booji'a mallee nyaachisan yaa'i. إنما نطعمكم Haaya booji'a mallee nyaachisan jechuudha. Nama booji'amaa ta'e booji'amaan kun kan. Laa butaa makaa illaa taqiyyuun jedhe kun amma booji'a mallee nyaachisan jaa jira garga. Wanni jannata kana gartee akkasitti badhaafamanidha. Booji'amaan kun kaafiraa mire akkasii harka isaanii jiraa mire akkasanii kana duuba jeeyyaay hadiisa keessatti gaaf tokko rasuulli gariimee tokkooni haa asiira jedhe isa akkana jedheeti duuba yaay inni sun illee ni seena jeeyyaay. Wayii hadiisarraas darbamee innilleen wanni seena yaa'ee ama kafraana wajji seena. Innamaa nuxcimukum. Innamaa nuxcimukum. Gaariidha duuba waa watti yuximuna kanarraa dhufa jedhani. Haaya hoggu haala goote. Innamaa nuxcimukum yaa'i nuti yaquuluuna ka jedhan haala ta'anii yaa warri nyaachisu kuni. Yuximuna jenneeni warri nyaachisu kun ka jedhan haala ta'anii. Nuti duuba ka isin nyaachifnu duuba. Liwajhi Illaahi. Fuula Allaahatiif jecha nuti isin nyaachifna yaa'i. Nuti duuba jechuudha kan isin nyaachifnu fuula Allaahatiif jecha isin nyaachifna. Rabbuma keenya jecha ibtigaa wajhi Illaaf isin nyaachifna bar yaa'i. Laa nuriidu. Akkana ka je'an haala tanii jechu. Afaanumaa baafatanii je'an moo dhiroo qalbiin je'an je'an isa. Bilisaanil haalis ni jedha qalbiin jechu kana jechuudha. Oo bilisaanil maqaalillee hin jedhani akkasii yoo afaanii baasanillee afaanii baafatanii dubbatanillee tazkiyaan jennu ifiifi je'eefii mee isii tana keessaa baaba keessaa baaba. Akkasani duuba laa nuriidu. Laa nuriidu. Akkasii tamanniif jechuu tamanniin hin jirtu duuba. Walaa tubdilu amman galti sadaqaatun bilmanni wal azaa jedhe. Sanii miti dubbiin jeeyyay. Waan baabi ni'mati rabbika yaay. Fahaddisii dubbiin garan adeema yaay. Haaya. Laa nuriidu. Laa nuriidu nuti waan feenu ka jedhan haala taaniini. Minkum. Isin irraa nuti hin feenu ka jedhan haala taaniini. Jazaa'an. Galata tokkollee isin irraa hin feenu. Galata tokkollee isin irraa hin feenu yaa'ee. Walaa shukuuran. Akeekkadhu dubbii yaa'ee. Akkasii galata nu galchuu takkallee duuba. Hadiyyaa takkallee nu fiduu yaa'ee. Ifin cinqinaa kan jedhan haala taaniini. Nuti duuba wajii Khaaliqa keenyatiif malee wanta takkaafi miti dubbiin yaa'ee. Walaa shukuuran. Walaa shukuuran jechuun ammallee yaa'ee. Masira godhillee. Walaa shukuuran ammallee faarullee isin duuba nurratti faarsullee dhimmaddee hin feenu ka jedhan haala taanii yaa'ee. Innaa nakhaafu. Amma sunuu yaa'ee. Jarattii nuti ni sodaanna duuba. Min Rabbinaa. Rabbii keenya irraa ni sodaanna yaa'ee. Yawman cabuusan. Yawman guyyaadha sodaanna duuba. Cabuusan. Guyyaa fuula guura ni sodaanna yaa'ee. Hiikkatu dubbiin. Guyyumaatu fuula guura fakkeessa. Hayyee lisaana Rabbi yoomaan ta'u akkanumatti seenna. Akkasii wasfuma silaan saahibni isaa qabu sani guyyumaafuu kenne kasan. Nuti duuba ni sodaanna Rabbii keenya irraa sodaanna yooman guyyaadha sodaanna abuusan jechuudha kan isaa keessatti fuula guura ni sodaanna yaa'ee. Qamxariiran. Qamxariiran jedha. Akkaan duuba kan fuula guurani akka abasaa akka basaraa saniiti. Akkaan duuba kan fuula guurani yaa'ee. Akkaan duuba kan fuula guurani yaa'ee. Sani sodaanna duuba akka sanii duuba ammaan tana gaariidha yaa'ee. Fawaqaahum Allahu. Gaariidha. Gaariidha san sodaanne duuba. Silaa gidduu ija lamaanii tana jenne amma guutumattuu fuulumaaf kennaa jira. Tasuma ammaa durallee kanuma godhaa jira. Qamxariiran jechuudha jeeyya akkaanii goota kana goota. Amma qimaxiro qamaaxir haayya. Qamxariir qimaxiroo Nihaasaa fadaris nihaasaa. Akkasii inni kitaabni akkasii waamamuusi dubbii akkasiiti mabaahisa guddaadha qaba jechuu kenna yaa'ii. Fawaqaahum Allaahu. Akkasii jiddan o shadiidan ka jennu kana seera. Fawaqaahum Allaahu sa'bii jedhan kana. Fawaqaahum Allaahu. Fawaqaahum Allaahu jennaani Allaha isaani tisse Allaha isaani tisse yaa'ee. Sharra dhaalika al-yawmi. Hamtuu guyyaa san irraa isaan tisse duuba irra hamtuu jennaani duuba hamtuu guyyaa san irraa isa tisse yaa'ee. Maaliif Rabbii fi akkatti sodaatan duuba wajii Allaatiif akkatti nyaachisanii akkanallee hunoo laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuuranii innamaa nuxiimukum liwajillaa wal qabsiisanii laa nuriidu dhufanii innaa nakhaafu min rabbinaa yawman abuusan qamxariira dubbiin kana duuba yaa'i akkamittiin galata bareedaan kennineefi akkamittiin tissine yaa. ولقاهم. Allaan isaanii tisse duuba sharra zaalika alyawmi hamtuu guyyaa sanirraa isaan tisse duuba akkasii kan guyyaa qiyaamaa sanirraa yaa'ee. ولقاهم. Hamtuun takka isaanitti hin buutu yaa'e walaqqaahum. ولقاهم. Walaqqaahum jechuudha maatii godhe fida. Isaan tisse jechuun isaanii tissaadhaadha. Haa yoo ta'u murtii taanani akkana godhee maatii godhee fidee jedhani. Walaqqaahum ammallee jennaani isaaniif kenne jechuun isaaniif ni kenna duuba isaaniif ni kenna yaa'ee. نظرة. Nadratan jechuudha jeeyyaay bareedina fuulati isaanii kenna ifinaa fuulati jenneeni yaa'e naadirratti haasofnee mire ifinaa fuulati isaanii kenna bareedumina fuulati isaaniif kenna bareedumina fuulati isaaniif kenna bakka duuba abuusanii bakka jenne sani abuusan qamxariiraa ha jenne sani hafra keessatti bifa sanii ka argamtu sani isaaniif kana haya. وسرورا. Suruuran jechuudha ammallee yaa'e gammachuu qalbiitii isaanii kenna yaa'e qalbiinis ni gammaddi akkasii dubbiin kakkanaati yaa'e. وجزاهم. Wajazaahum Allah galata isaaniif galche jechuun isaaniif galcha duuba. بما صبروا. Sababa duuba jechuudha obsuu isaaniitiin duuba sababa obsuu isaaniitiin galata Allah isaaniif galchama madariyaa goone seenaa jirra jarattiin ni obsite duuba rakkoo qabdu irratti numa obsite akkasii takaaliifa shari'a irratti numa obsite hayyee agdaara isaan irratti argamu irratti numa obsite akkasii dubbiin takkanaati duuba yaa'ee. جنة. Haaya jannatan duuba jeeyyaay jannata gaariidha jannatan jechuudha jannata dukhula jannataati duuba isaanii galata galchaa biyaayee. وحريرا. Haaya kun immoo jannanni waan irraa nyaatani waan irraa nyaatani goona gaayi iddoo irraa nyaatan jenneeti seenna gaayi akkuma reefuun tana bareechine seennutti seenna yaayee waan isaan maluun akkatti seenaa jirraa mire tanaaf gaariidha. وحريرا. Gosa laasila gabalaa labsa irra jiru sin garre akkasii waxariiran. وحريرا. Mallee hariira duuba galata isaanii galcha yaayi hariira kan godha yoo jenne ni uffatanii ni uffatan yaayi akkasan akkasan gaariidha imtisaala lima warada fi shaqi min tahriimii kana gaari duraan waan asitti gartee tahriima godhanii asitti uffatanii turee mire wannummaan asitti dhorgamee buusanii fi mire kanaa fi mire وظاهر الآيات العموم في كل من خاف بيوم القيامة وطعام لوجه الله وخاف من عذابه والسبب وإن كان خاصا كما سيأتي أصابة خيسا أمتوت الرت يوكم أباتو تاتي هاي إسان سمي جرتي أكن دبابا جيجولا كابن عباس في أنسي أسباب نزولها إسانة مالي نخصصا تجيجومتي ودخول سبب نزول تحت عمومها دخول أوليا جنة akkasani dubbii yaa'ee. متكئين. Warri garii immoo wajazaahum Allah galata isaanii galcha bimaa sabaruu saba isaan obsaniif jecha obsa isaaniitiif jecha aayya dukuula jannatiin jenneeti akkatti silaan seenne jannataniin ma seenan jennee dukuula illee durraa dhifne deebi'u wa adkhalahum jannata wa albasahum hariiran kan jiru jira isma dura irratti jalatti buluu danda'a maal rakkoo wanni maal rakkisu jira muttakiina ciqilfatu haala taaniin duuban فيها. Isarraa dhufaya mafuudha jazaahum kan jedhu san gadi. Aamilli isa keessatti jazuma jenna. Aayya sabaruu miti. Lianna sabra annamaa kaana fi duniyaadhaa milesan akkasani dubbiin. Aayyee muttaqiina ciqilfatu haala taaniin duuba. Fiihaa. Aayyee eessa keessatti jannatan hariiraa inni jannata keessatti yaa'ee. Alal araa'iki jamu ariikatiin ka jennu sayyaay sirawwan jechuudha duuba haayyee hijaara qabdu ka jennu saniinidha gildawwan qabdu irratti duuba ciqilfatoo haala taaniin yaa'ee. Haaya sirawwan san irratti jechuudha ka gildii qabdu san hijaala jedhan kana. Laa yarawna. Warra tagaddamu tafsiira fi suurati kaaf naan ja'a. Eeyyee san malee bakkuma hedduutti itti bobba'atu belle haa. Laa yarawna. Laa yarawna duuba hin argan duuba isiin haaba yoo gootes akkasi yoo haala goote hoo mafuuluma jazaa akkuma kareemu tanaa sanirratti gootaa haalatu mutaraadifaa taate gosa takka damiira muttaki'iina irraa guutaate hoo haaya haalatun mutadaakiluma isiinis ka dura mutaraadifa haa itti aantu mutadaakilaadha. Takka sifatin ukhraa li jannatin takka haa. Fiihaa. Laa yaruuna duuba haalan garreeni takkaa'uu hin argan duuba fiihaa. Fiihaa. Jannata san keessatti waan argan duuba. Shamsan. Shamsan jechuu har'a shamsin jennaani. Awwaaduudhaan argani awwaaduudhaan argan yaa'i. Adumaan argan yoo jenne hoo dhiiroo. Adummaan hin jirtu jaa jiranii. Aduun arganii aduun arganii waadulleen arganumaan jiran yaa'ee. Walaa zamhariiran. Walaa zamhariiran jee yaa'ee. Qabbanalleen arganii qabbanalleen argan. Qabbana jabduu taati jenna. Haay bardii zamhariiraa ka jaan kan. Qabbana jabduu taatellee waan argan yaa'ee. Takkaa'oo. Zamhariirri kun ji'allee ni jedhani. Haayyee qabbanaa ji'allee waan argan yaa'i. Homaan jiran aduun hin jirtu ji'illeen hin jirtu. Zamhariirilleen hin jiru homaan jirani. Qabbantii waa xiqqicholleen hin jirtu. Homaan jirani homaan jirani homaan jirani yaa'i. Wadaaniyatan. وقد تقدم تفسير هذا في سورة مريم. ودانية. Wadaaniyatan. ودانية جتشود عليهم. Wadaaniyatan calayhim. إسيتنا ليرو ميكم وقونا بالنسبة على محل لا يرون جاولي غري وعلى متكئين قرني وصفة لمحذوف جاني أكسني دبين ككناتي ودانية. Wadaaniyatan. Hayyee dhiyaattuu haala taateen duuba. Calayhim. Isaan irratti dhiyaattuu haala taateen yaa'i. Zilaaluhaa. Zilaaluhaa. Jamma zillin ka jennu kana gaaddisan mukawwan isiidhaa isaan irratti duuba dhiyaattuu haala taateen yaa'i. Jetteeti mahalli laa yaroona gaafa gartee haala goone san takka muttaqiina irratti. Mahalli osoo hin muttaqiinuma irratti gaafa muttaqiina akkasii axxafte jechuudha. Takkaa'u immoo eessa irratti axxafte jannatanii duraa sanirra geessita jedhani. Bimaa sabaruu jannatan jenne waa hariiraa jenne. Wadaaniyatan jennaani yaayi wajannatan daaniyatan jennaani haayee waliman kaaba maqaama rabbii jannataan kan jennu as fidda amma hogguu kanaa kana yaa'ee. Jannanni haalama ta'uudha. Wadaaniyatan wajannatan daaniyatan. Ammallee galata isaanii galcha jannata dhihaattuu taate isaanirratti gaaddisawwan hayyee mukeelee isiidha yaa'ee. Wadullilat. Akkasani dubbiin jeeyyaay wadullilat. Wadullilat. Wadullilat jechuudha jeeyyaay akkasanii duuba ammaan tana gaariidha yaay gaariidha. Wadullilat duuba jeeyyaay sinaafan godhamuu dhiiru haalan hin seena yaay haalan seeninaan jala jiran yaay. Haya wadaaniyatan aleehim zilaaluhaa eega jenne booda wazullilat isiin sun haala laaffifamteen haala laaffifamteen ammas duuba. Quxuufuhaa. Quxuufuhaa jechuun guuramaan isiidha. Simaarri isiidha duuba. Simaarri isiidha duuba. Haala laaffifamteen jennaan yaa'ee. Tadliilan. Hayyee simaarri isiidha jedhamu qicifii ka jennu sani. Hayyee simaarri isiidha haala laaffifamteen daaniyaa daaniyaa kana deemsilaaluhaadha yaa'ee. Haala laaffifamteen duuba guuramaan isiidha haala laaffifamteen yaa'ee. Tadliilan. Laaffifamu haala laaffifamteen yaa'ee. Wayuxaafu. Akkana bareeda duuba yaa'i isii kanaatu bareeda duuba yaa'i. Haaya sukkiratti jenneetuma seenna. Bifuma sanaan seenne yoo baane egaa dhiyeeffamu osoo hin ta'in zullilatii kana laaffifamuu kana durfama. Haaya haala dhiyeeffamteen qixuufuwaa tadliila dhiyeeffamuu haala dhiyeeffamteen jechuudha isa duraa bareeda jenneeti ilaalla. Haaya. Wayuxaafu. Gaariidha. Wayuxaafu. Wayuxaafu. Wayuxaafu duuba yaa'i. Ni naannawama ni naannawama yaa'i. Calayhim. Isaan irratti ni naannawama duuba. Bi'aaniyatin. Weelkawwaniin isaan irratti naannawama yaa'i. Min fiddatin. Weelkawwaniin isaan irratti naannawama. Weelkawwaniin isaan irratti naannawama yaa'i. Ani yaa jamwaynaa ka jennu kana yaa'i. Inaa'ii jechuudha duuba. Wi'aa'ul maa'i jechuudha wagayrii kajaan kana yaa'i. Weelkawwaniin isaan irra naannawama duuba. Weelkawwan sun maal irraa tani taate yaa'i. Min fiddatin. Meetarraa tani taate yaa'i. Wa akwaabin. Qudaamotaatu irra naannawa yaa'i. Wa akwaabin. Wa akwaabin. Ammallee burcuqqoowwaniin isaan irra naannawama duuba. Akkuma kasii inni gugarii jenna. Gugarii kana burcuqqoowwaniin isaan irra naannawama yaa'i. Kaanat. Jam'u kuubin jenne. Alkuuzul aziimu nima jedhan alladii laa uzuna lahu walaa quwwata jedhani. Wa huwa ibriiqu laa qurxuumaa kan qabne. Wa amma alkuuba kuubaa kana addunyaa sana irratti kuubaa jedhanii amalli tokko jira Awurooppaa kana keessa jira. Haaya sanii san osoo hin ta'in hadiisa keessatti maal jedhe? Dibbeedha jenna. Haaya gaariidha dibbeedha kan rasuulli irraa dhorku sani gaa'e kuubaa guddanan akkasanii kuni duuba kana jeeyyaa'e. Haaya kun kuubiidha. Mufrani kuubi sun ta'a qaba bilhaa itti jedha akkas. Kaanat. Kana duubatani taate yaa'ee. Qawaariira. Hayyee isin kani taate duuba qawaariira jennaan jeeyyaa'e. Tanaasubaaf akka hariiruun tanaa sanatti nawwanuu dandeessa jedhani. Haaya duuba yookaan sarfiidhaa dhoorguu dandeessa. Qawaariira jennaani qaruurawwan kani taate jennaani akka qaruurawwanii kani taate safaa keessatti qulqullina keessatti akka qaruurawwanii kani taate yaa'ee. Qawaariira. Amma akwaan kun maalirraa ta'a? Min fiddatiin irraa ta'a barta kara geesseedha. Akkasanii qawaariira. Qawaariira. Akka qaruurawwanii tani taate duuba. Akka qaruurawwanii tani taate badala tafa duraa sanirra. Akka qaruurawwanii tani taate qaruurawwan taate rakkan jamu qaaruuratiin jenne. Qaaruuraa mufradani fidaamee keenya sun. Masala dirribii qaran. Gurguddallee qaroo baattu qalama haariqaati. Haaya akkasan. Min fiddatin. Akkasani dubbiin kakkanaati yaayi. Akkas godhe. Amma hogguu kaanatii kana naaqisaa godhe kabara godhee akkatti seenaami. Hogguun taammaa godhe hoo. Haaya akwaabin min fiddatin yaayi. Kana duuba isiin sun ni argamte. Kaawaariirra qaruurawwan. Hayyee haala taate ni argamte akkas ka fakkaattu qulqullina keessatti qawaariira amma duuba akka qaruurawwanii haala taateen duuba. Kani argamtu kani argamte jechuu yaa'e. من فضة. Akkasani duuba yaa'e isiin sun maal irraa tanii taate yaa'e? Min fiddatin irraa tanii taate yaa'e fidii godhe. Min fiddatin jechuun fidda irraa tanii taate. Amma safaa keessatti akka qaruurawwaniiti. Addeenya keessatti hoo akka fiddaati. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'e. قدروها. Isiisan duuba ni isiisan ni likkatan duuba. تقديرا. Likkatuudha likkatan duuba yaa'i. Likki likkiidha godhatan yaa'i. Likki likkiidha godhatan likki likkiidha godhatan yaa'i. Sifa qaruurawwanii sanii akkasii likki likkii godhatan jedhee waan jira jira. Hayyee amma immoo sifa qaruurawwanii sanii likki likkiidha godhatan likki likkiidha godhatan yaa'i. Likki likkii kana eenyumaatu godhata yaa'i. Nin seena duuba. Gara lamaaniin seenuu danda'a. Inni tokko warruma kaddamu kanaatu haaya isiisan qaddara. Haaya qaddaruudha qaddaran jechuudha. Qaddaruudha likkii godhuudha likkii godhan jechuudha. Maaliifi hogguuniif ummatoota kana kaddaman hogguu ummanni kun waan dhugantu as keessa jiraa jira. Hanquma gartee namni taraa takka dhugee keessaa fixu garte hanqarumatti qicanii. Takara keessatti lafatti hambisii maaliyyoo godhii fi asii lafa haxaayi maaliyyoon hin jiru. Haaya lib dubbiin takkasii. Haaya amma jara goone takkaa'u isaanummaanuu ni qaddaratan goone amma suqaatan godhe reefantan warra baasun godhe isaanummaanuu ni qaddaratan jechuudha warrummaan jannataa kun biqeeri ziyaadatu walaa nuqsaani malee bifa kanarratti akka nuu dhuftu jedhaniiti qaddaranii jarrilleen akkasumatti fidaafii mire kun ammas maaliin wal qabata jaan haaya hujeelee isaaniitiin wajjin taqdiirri kun deema ammas. Bar wantummaan dhiyeeffamu kun waan waan jedhani takka dhageesseetu sadarkaa mana kana keessa fooqii qabata kana keessa wal dhabaa mire akkasii bara haaya bifa kanaan jechuudha akkasanitti jechuudha deemaa jedhee si himaa jira. Haaya. يسقون. Ni obaafamani ni obaafamani yaayi eenyutu obaafama warri jannata ni obaafaman yaayi. فيها. Jannata keessatti ni obaafaman duubam. كأسا. Kaasa obaafaman jechuudha kaasa guutuu taate obaafaman yaayi. Jaajaa jennu sani yaayi. كان. Kana kani ta'e duuba silaa waan guutuuf hin qabdu inni duuba kani ta'e kaasni sun kani ta'e yaayi. مزاجها. Maa yumzaju bihi jenna areerri siidaa kani ta'e yaayi. زنجبيلا. Zanjabiilan jechuudha jee yaayi maqaan babaasa jiru. Zanjabii yogguu jedhate kama gadii tana mana Abdallaa faa bitaa faa keessaa hidhanii beekta barate. Waa biyya quba qabdu baratee kun. Aaya maqaatu wal dhufee garte. Maala aynu ra'at walaa uzun saami'at. Ayyee walaa khaxara alaa qalbi bashariyyaay zanjabiilan zanjabiil kan ta'e reefun tana kami chaayinaa fi wanni hin baafne kaafuuni ajaa'iba rabbi addunyaa keessallee kun neema haaya nuti biyya kana cufa keessa hin deemne akkatti akkatti beekna duuba kanillee gaara isaanii keessa jirti jedhani gaara malee bakka taan hin jirtu jedhaa jiran isaan kaafurii sana. Haaya seenanii jala keenya ba'aa jira. Haaya warra gaafa dura biyya qabatan sanii dhiiroo akkanaaf duuba argaa jira zanjabiila zanjabiil kan ta'e jechuudha. Akkana duuba ammaan tana zanjabiil kan ta'e maqaa isaatu zanjabiil ta'e zanjabiil addunyaatti walitti nuuf hin jaayi namuu lafa haa jira duuba jennee kasuma jennee lolinaa yaayi. عينا. Nama hedduu asiinatti naan lolaa jira. Aboo an akkasuma jaa jira. عينا. Innan duuba jeeyyaayi haaya akkam goona amma lachuun asabamee dhufee isaa karee huntanaatii miti. Karee huntanaatii miti. Karee huntanaa min kaasin je'eeti mizaajuu kaafuuranii je'e kun amma kaasan je'eeti bar zanjabiilallee lachuun asabamee gartaati. Aynaniin kun badalu min kaasin takkaawa. Haaya takkaawa. Aya oo yusqawna aynani aya goota haa oo min ayninidha aya badaluma naa godhi darbi laal isma kanarraa godha kamitti aanu kanarraa godhi ogguma sanuu kaafuur mitti aanurraa goonee mire asumarraa naa godhisa kaafuuran zanjabiilan kan ta'e aynan jechuudha jeeyya ija duuba jannata keessatti ta'e bishaan ija jannata keessatti ta'e kan ta'e zanjabiilin sun yaa'ee. فيها Jannata keessatti ija taate jechuun bishaan ijaa ka jannata keessatti taate kan ta'e. تسمى Tusammaa تسمى isiin suni kan waamamtu duuba kan yaamamtu kan waamamtu yaa'ee. سلسبيلا Salsabiilan jechuudha. Salsabiilan jechuudha. Suuta gadi kuttuudhaan kan waamamtu. Suuta gadi kuttuudhaan kan waamamtu. Suuta gadi kuttuudhaan kan yaamamtu yaa'ee. Ogguu dhugan qaba. Haaya labanan khaalisa saa'iqan lishaaribiina jenne. Dubbiin karaa sanii waliin dhufee gartaa yaa'ee. Hangana waliin dhufuu tanin baana gadi kutuu tanaan hin baanaa. Haaya.